bakkeewwan garaagaraa teessanii warra nu hordoftan akkam jirtu daawwattoota OMN oduuwwan OMN kasaatii kana qabannee dhiyaannee jirra. Nabraan Biruutu oduuwwan isinitti hima. Baqattoota Oromoo Somaaliyaa keessa jiran irratti aleellaan raawwatamu itti fufee akka jiru baqattooti OMN qunnaman himanii jiran. Kutaalee Somaaliyaa akka Bosaasoo, Jubaalaandii fi Muqdishoo keessatti haalli jiru yaaddessaa akka ta'e dubbatu baqattootiin. Itoophiyaan Somaaliilaand waliin waliigaltee ulaa galaanaa mallatteessuu hordofee baqattooti Itoophiyaa addatti immoo dhalattooti Oromoo Somaaliyaa fi Somaaliilaand keessa jiraatan haleellaaf saaxilamanii jiru. Gabaasii bal'aan kanarratti qophaa'e ta'anii dhiyaata. Arraan dara guyyaa arbabbaadha. Gaafa duraa haalli uummanni keenya keessa jiru Abrahaam baay'ee dhibaadha. Nagaa kan duraa wal gaafatu namni nagaa nu gaafatu hin jiru. Yoo mana nyaata nyaachi tokkorree akkasu namaa moggaa meenuu fidaa jennee too itti argannu arraba jiraa sanuu dhiisanii jiranii. Deebiiti ijoolleen keessaa baqachaa jirti karatti aga tokko deemuudhaaf inuma yaalanii bakka bakkatti namni du'e jedhanii. Haleellaan dhalattoota Oromoo biyya Somaaliyaa keessa jiran irratti erga banamee guyyaa afur guutee jedha namni Puntland irraa dubbifne tokko. Baqattoonni Oromoo ajjeefamaa jiru haalli Puntland, Muqdishoo fi Jubaalaand jiru yaaddessaadha jedha. Magaalaa dhumsa baree jedhamu keessatti namoonni hedduu ajjeefamuu hima namni kun. Eedha gargara nama 20 olii du'ee dhumatee jiru. Bakka amma ijoollee biidiyoosii ergisan agartee nama 20 olii dhumee jiran. Magaalaa maqaa dha himee? Kalee galgalaa moo dhumsa bareef jirti. Baqattoota Oromoo 48 immoo walitti qabanii bilbila irraa guuruudhaan gara gaaraatti oofanii jiru jedha ganamaarraa. Nama 48 magaalittuma nama itti fixan sanarraa fe'anii geessanii gaaraatti naqanii jiran. Haala namoonni kunneen keessa jiran amma quba hin qabnu jedha. Kan rasaasan dhaamee madaa'ee hedduun jiraachuu hima. Mootummaan amma Itoophiyaa bulchu mootummaa Oromooti. Kanaaf dhalattooti Oromoo diina jechuudhaan waamicha walii godhanii jedha. Kutaa bulchiinsa Puntland magaalaa kan biraa Bosaasoo jedhamurraa illee rakkoo wal fakkaataa keessa jiraachuu himee jira. Bakka bu'aan baqattootaa Sheek Ahmed Abdallaa OMNiif yaada kenneen nurraa ba'aa jechuudhaan nutti duulaa jiru jedhan. Baqattoota baay'ees hojii keessaa baasaa jiru. Isin warra galaana keenya fudhachuuf jiru jechuun nutti duulanii jedhan. Amma sababa yaaddoo nageenyaa baay'een keenya dalagaa dhaabnee walitti qabamnee dhokannee jirraa jedhu. Sababa galaanaatiif jecha bakka duraan waan akka nama kakkadhannee waan akka mana xixiqqaa irratti ijaarranne waan sharaa fi waan mukaan jejjaarranne isin waan bakka galaanaa nurraa fudhattaniif isin Oromoo nurraa ka'uu qabdan jaaniiti. Dheengadda kalee haga arraatiin buqqisaa jiran manneen illee nurraa buqqifadhaa yaaniin buqqisaa jiran rakkinni keenya tokkoffaan kana. Kan lammaffaa immoo bakka silaa namni hojii daddalagatus hojiirraayis namoo ari'amee. Jaarmiyaa baqattoota UNitti himannus fala hin arganne jedhan. Sabni keenya sagalee nuuf ta'uu dabalatee waan danda'uun akka quba nu qabaatee nu gargaaru jedhan. Haleellaa baqattoota Oromoo irratti xiyyeeffate kanaaf baqattoonni Oromoo Somaaliilaand kan Itoophiyaa waliin waliigaltee mallatteessite keessa jiraatanis saaxilamaa jiraachuu gabaafamaa jira. Itoophiyaan bara 2023 keessa cufamuu intarneetii fi uggura marsaalee hawaasaa walqabatee galii dolaara biiloona 1,600,000 siquu dhabuu ishee marsariitiin Top 10 VPN jedhamu beeksisee jira. Kanaanis Itoophiyaan biyyoota addunyaa sababa intarneetii cufuutiin kasaaraa olaanaa galmeessan keessaa sadarkaa lammaffaa qabattee jirti. Kasaaraan Raashiyaan galmeessite ammoo hundaa olii jedha gabaasi International VPN Review. Yihuun ingidaa gabaasa bal'aa qaba. Internet cut has damaged the economy in Africa's second most populous nation, Ethiopia. Marsariitiin The International VPN Review. Top 10 VPN cufamuu intarneetiin walqabate haala bara faranjootaa darbe 2023 keessa mudate ilaalchisuun gabaasa baaseen Itoophiyaan biyyoota addunyaa intarneetii cufamuun beekamanii fi sababa kanaanis galii guddaa damee kanarraa argamu dhaban keessaa sadarkaa lammaffaarratti argamtii jedhe. Biyyattiin bara 2023 qofa keessa cufamuu intarneetii fi uggura marsaalee hawaasaan walqabate galii dolaara biiliyoona 1,600,000 siqu dhabuushee ibsa dhaabbanni kun. Raashiyaan biyyoota addunyaa sababa cufamuu intarneetiin kasaaraa olaanaa galmeessisan wayita dursitu. Biyyattiin bara 2023 qofa keessa sababa kanaan galii dolaara biiliyoona 4.02 dhabuushee gabaasni kun eeree jira. Iraan gama isheetiin galii dolaara miiliyoona 900 fi miiliyoona 20 caalu dhabuun Itoophiyaatti aantee sadarkaa sadaffaa qabattee jirti. Tarkaanfii intarneetii cufuu mootummoonni fudhataniin walqabatee bara 2023 keessa waliigala addunyaatti kasaaraan dinagdee dolaara biiliyoona 9 caalu galmaa'usaa eera gabaasni Top 10 VPN. Twitter yookaan X marsaalee hawaasaa bara 2023 keessa hundaa ol oggurri irratti gatame tahee jira.
Motuman Ethiopia, Bati Guran ala Hanka Dolis Sabarakumala Mafiditami Sadiki Dutti, Mudama Sababa Amantan Bijati Chumifisabu Tagaragran Internet Chufatru Kanyada Chisukabas Nikun, Marsale Hawasa Kanenaka Facebook, YouTube, Telegram if we cheek tokenile, Ukuramania Katran Yada Chis. Sababa Kanan, Bijatini, Galiguda, Hanga Dolara Billiona Tokotok Ashan Sagalga Hudabu Ibsun, Tarkan Finiros Fudatamikasara Oli Galabijatin Sabo Internet Chufufi Marsale Hawasa Gurutin Galmesif Ta Isa Olana Dajit. Bu Uragabasa Kanatin, Ethiopia Tajajil Internet Sati Kumasadifi Ipa Afurifi Kud Afurifa Dejate Trim, Marsale Hawasu Mamo, Sakuma Kudatokofi Ipa Afurif Sagal Tamija Ab Uguramanitran. Sababa Kanan, Ethiopia Tifed in VPN Nifayadamu, Percenti Kumasadifi Ibaja Afishan Tamitokon Dabale Akatur Ibsagabas Nikun, Waligalan Jufamu Internet in Walikabate, Ethiopia Tajajalam Ton Internet, Milionadi Demisagalifi Kuma Ibasadi Tara Kolegara Graf Sat Lamatrus. Sejra. Lola nanno amarati ke gifa majrun wal kabate baati haga ya hanga sadasa barakumala mafi jiddami sadi tajajil interneti nanno amara raju hametru kaneru abbatichi. Kunis sababu tagalibi jattin dami kanarrar gattu labsi san keissa tokko turejjad. Kutali romia gara gratis. Lola warana plusumma urmo fimotu magiddu tige gifa mun wal kabate tajajil interneti chufa maturun wani adatamud. Motumuni, interneti chufun wilkabate, rakon biyota Afrika Sahara gadit mudatajru kasara dinak deolana hordof si sajra kanjar ugabasitzi, sababa kanan barakumala mafdid damisa di kofa kesa, biyota Afrika Sahara gadit kesati, tajajilam tonni interneti milion sadit tamishan itisikar rakon rabu u ibsejra, halli chup agaru, kan biyota nani chahundan olturim. Walwaransi, mormi hawasaw kamsufi dedabarso di fannu tuachun sababu tejo motumuni tarakan fi ugura interneti fulatani fitahu era gabasni kun. Amma magaro, hannak ormata tuachuf sababu jilunis tarakan fi interneti chufu fulatamadrachu ibs. Akkapa kenyatis, kenyan barakumala mafidi demisa di kesa, hannak ormata tuachuf jeja, tajajila telegrami turbani fugurte, kasara dolar miliona di demi turba galmesiste akkaturte yada jiz. Sababu takannin injinatis, yirofun kulchamotu maf yirofula noti, tarakan fi interneti chufu baratamadufu era. Rakun tajajil interneti uguru kun, barakumala mafidi demi sadi ke sabi yotu drani tibaratami kanena ke Ethiopia ra gara Senegal, Algeria fi gini fayti libabal achun, rakko gara gara hordof si sajra cho mullisa gabasni kun. Tajajil interneti addakutun, mirgode fannor gachu lammile uguru da, sarbama mirgana mo maati jachun garelein falma mirgana mo maage gesan rade debin goche chabala li pataturanis, tarakam fin kun biyotu motu mota bahir retin bulan kan ke Ethiopia tijabati tihufun, mirgala mili sarpurra darbe madda kasara di negdebiya isa olana ta ajra. Godina guji ana goro dolat manne barnota gututti chufamni jirachu walkabate baraton kumashantami lama chalana barnotan ala taani jirachu agame jira. Manne barnota ani chao jibaru vibarsisu barana egalu kandadabanif mormi chasefa mahara motuman dirisirati awasi nano kabunta u namoni dimicharat adi standardi fiyade kenna nipsani jiru. Anale godinicha brotis rakona genyafi sabota garagaratin barno ni gufate jirachu ni bekama ihun ingida gawasa wallak desa jira. Godina guji ana goro dolat barana barno ni gututit abate jirachu nagahame. Chasefa mahara motuman nano oromia ifom senu wilkabate mormi ummata godinicha timudaten mannen barnota godina guji ana goro dola gutuman gututit ufamani jiru jira gabasni adisi standard. Barri barnota kumala mafikul aja erge egalame jeshena fa kabatus ani chati hanga mato jibaru fibarsisu egalun hindan damne. Sababa kanan baraton ni kumashanta milama chalan barnotan alata u barato tapi bersisu takas masjiratu tani cawabi fachun gabasi jiram. Chasefa mahara kanamormun ana goro dola fiana liban kesa gandun ni jaha jolli sani garamana barum saadjir gudidu hordofi manne barnota ani jaha hoji baru fi bersisu kambarakumala mafukul aja addan kutani jiru jad. Manne barnota barato naka galma ni fuam chagur anis barata naka galma ehen jiru jadu bersisan yada kenan. Sabu kanan manne barnota saddita maultaan hoji baru fi bersisu dabani jira chufi barato ni kumashantami lama jalan barum san alata u ebsani rum. Hawasni anicha, chasefa mahara motumman na normi adrir semurmun. Ejolle isani manabarum sarra hampisaniru njadu barsisani adakennan. Umman ni anicha, gafin kenya hanga debi utimparano jennu jadu kabajur.
Kondalo ni gudina gujid imi chilalatu hale jirurati debi kennu fayyamu tahud abu nisanis ipsamejram. Ani chattir ablin tajajla ummata bros bajid abani jiratu nipsamir. Bufatale fayya ani chattar gaman kesa. Bufatale in fayya jaha tajajla kenna akka hinjirremul isa gabas nikun. Murmij asifa maharatin walikabate mudache furuf maringara garage gifamus hankayona imi chifala hinar ganne jaru jiratunni. Gamabron walwaran sawrana blisum maur mofi humnoot mootumma gidduchi. Ana le gudini chagara garage isatige gif. Pemajuru hortofi bakai duc bernonit apa cajracu OMN kebasatrim. Analik udin cakai satu kukancah tiana wadarati. Manin bernota di dama jalan cufa manijracu. Madin udipenno OMN ebsaturan. Ani cati bersih suatu mana perum saban upsocu anille. Warana beli semua rumah walin hidatak abdu jacun. Rebit cifit an warana mocum mati nakaratira watamis kebas neturre. Ummani Oromo biya kesa fi ala media jafi gurasa taudan ogo ta kurnan darbani fisa tajajla jiru OMN akka jabe fatu amici ya tejram. OMN rako finansi isa mudate furachun media jaba itufin saan umata saa gom saan tajajlu tauf tof tale tumsa OMN gara gara kopese oje tajram. Tibbanas torbe misensuma OMN kopesun karale namni kamu salpat OMN tumsu fi gudisu danda ube eksajram. Dula kanarati namni kamu irmate media ijafi gurra oromo ta ur darbe sagalechun kurfam to tamarata ufdan dekana chinat abashu kabaj dan latoti oromo biyake safi alam. Derga gomsa abdisa dula torbe misensuma OMN lalchisun amsa dabarsen OMN media nuti jala nuyero amma kanati tumsa salpa nuti go nunurra barbada jade. Namni kamu YouTube OMN senun subscribe akka god karora hordofto tasa miliona angawa kamilkesu misensa ta udam media kanab akka gumachu da mejra. Gumacha tika misensi OMN ta ungoda murati balina nirmachun media kanara koi samudati jala salbati baranu akka danda mus dame jira. Jirata biya Kenya magala Nairobi kantan ogesera kana go licha gamasani tin namni kamiyu ula isaf mijaten OMN china rabbachu kabajet an. Ummani oromo yero media len jajabun debalata isa barbaishani ti media njaban harkak abu sawo finansi tin chufamun dubbi kani ti kanjera nobo kanan. Gumani gama maran OMN ni jabe suf godamu akka jabatu uamicha godani jiran obo kanaan. Ya disani kunoti. Jabe sa media kan. Midaan ku media kesa wantate fi. Ijabrati ni lalina jabe sa toko cuman sangkabdani. Ilmi anggafa jige chun. Akkoda midaan OMN ni media anggafa wantate fi. Media mo media edutrika koromi hati daf. Amile yo kan. Motivation taya kawari dufuf kan durat fakenya taya media omeni wan tati fi media ang kunjige chun chaira gudada you know it's a big shame jere wa ya durafi akkanam biya tanat warra kuyuda adle to say dieni to simame na OMN nanjer Bakka jirtan marattuu nagaan kabajaa fi jaalalaa isiniif qabnu sinaa ga'u daawwattoota keenya kabajamo. OMN guyyaa dhaabbatee ture tumsa keessan walirraa hin cinneen har'a ga'ee kun waggaa 4ffaa dhaloota isaa kabajachuuf jira. Har'as tumsi keessan miidiyaa kanaaf murteessaa fi waan filannoo hin qabne ta'uu isin yaadachiisuu feena. Kanaafis filannoowwan OMN itti tumsitan garaa garaa isiniif mijeessinee jirra. Kanneen keessaa tokko miseensa OMN ta'uun OMNiif karaa fuullaadhaan ka itti tumsitan. Filannoo miseensummaa ka YouTube keenya irratti argamudha. Kanammoo YouTube OMN gaaf bantan profaayil yookiin eenyummeessa YouTube OMN bakka agarsiisuu gaditti argattu. Warri fayyadama YouTube irratti hubannoo gahaa hin qabne adeemsa kana hordofaa. Fuula YouTube bana OMN jedha kataba. Loogoon OMN bakka jiru cuqaasaatii profaayil YouTube OMN argattu. Miseensa OMN ta'uuf filannoo subscribe OMN jettu cinaa join mallattoo jettu cuqaasaa. Bakka kanatti filannoowwan arjooma isiniif dhiyeessa. Doolaara tokko tuqaashanii kaasee filannoowwan garaa garaa dhiyaatu hordofuudhaan arjoomtanii miseensa OMN ta'uu dandeessu. Hundeeffama isaarraa kaasee namoonni bifa kanaan miseensummaa guutuudhaan akkasumas supparchaatii fi istiikarii bitachuun OMN deeggaraa turanii fi jiran warra kanneeni. Miseensonni OMN kunneen ulfaadhaa isiniin jenna. Warri kunis nutti dabalamuudhaan miseensa OMN ta'a miidiyaa kana cimsa. Tumsa gootaniif yoomillee galanni keenya dachaadha. OMN ijaaf gurra ummataa. Waraanawwan naannolee Oromiyaa fi Amaaraa keessaa mariidhaan furuuf mootummaan ammas fedha qabaa jedhameeti jira. Mariin Oromiyaatti nagaa buusuuf marsaawwan lamaaf ta'ame milkaa'uu baatus
marin kun rawateera jechu akka hin taane ministeri nagaa obbo Binnaalfaan Duwaalem himanii jiran. Qaamoleen hidhatan hanga fedhii mari'achuu qabanitti mootummaan marii tufaa jedhan gaaffii dhimma kanarratti miseensota paarlaamaa irraa ka'eef kamisa kaleessaa deebiyoo kennan. Miseensonni paarlaamaa walgahii kanarratti argaman gaaffilee rakkoo nageenyaa naannolee Oromiyaa fi Amaaraa akkasumas kutaalee biyyattii biroo waliin walqabatan kaasuu isaanii gabaafametti jira. Obbo Binnaalf waraanni rakkoo kutaa biyyattii kamuu ni fura amantaa jedhu gama mootummaatiin akka hin jirre ibsanii jiran. Rakkoon waraanaa biyyattii keessatti amma deemaa jiru mariirra akka hin dabarre kan ibsan qondaalli ministeera nagaa kun mariidhaan garaagartee keenya furachuu dandeenya jechuunis dubbatanii jiran. Rakkoo waraana Oromiyaa keessaa furuudhaaf marsaawwan marii lama godhame bu'aa malee goolabamuun isaanii ni yaadatama. Odeessa maddeen alaatiin United States fi UK hidhattoota Huutii irratti haleellaa qilleensaa raawwatanii jiran. Pireezidantiin United States Joe Biden ajaja isaan dabarsaniin xiyyeeffannooleen finciltoota Huutii Yemen keessa jiraniin daandii sochii galaanaa guddicha addunyaa danquuf hojiirra oolan haleellamuu ibsan. Haleellaan kun humna waraanaa United States fi deeggarsa UK, Australiaa, Baahireen, Kaanadaa fi Neezerlaandiin kan fudhatame ta'uu himee jira. Baayden hidhattoonni Huutii ulaa galaanaa daldalli guddaan irratti hojjetamu haleeluu fi yaaddessuu akka dhiisan duuli dipiloomaasii hojjechuu waan dideef haleellaa eegaluu himan. Ministiri muummee UK Rishi Sunakis humni qilleensaa isaanii waraana US waliin ta'uudhaan haleellaa raawwachuu mirkaneessanii jiran. UK yeroo mara bilisummaa sochii galaanaa fi daldalaaf ni dhaabbatti jedhan. Bu'uura kanaan tarkaanfii daangaa barbaachisaa fi madaalaa ta'ee ka'uuf ittisuu irratti hundaa'e United States waliin fudhannee jirra jedhan. Kanaan dura Huutiin dooniiwwan galaana diimaarraan gara Israa'el deeman yookiin ka Israa'el waliin walitti dhufeenya qabu haleeluu ittuufna jechuun isaanii gabaafamaa ture jira. Dubbiimaan garee Huutii Mohaammed Abdusalaam imala doonii addunyaa galaana diimaa yookiin galaanota Arabaa keessa taasisan irratti yaaddoon uumame hin jiru waan ta'eef weerara Yemen irratti taasifame kanaaf sababii ta'uu wanti danda'u gonkumaa akka hin jirre mirkaneessuu barbaanna jedhan. Xiyyeeffannaan turee fi ammas itti fufuu dooniiwwan Israa'el yookiin kanneen gara ulaawwan Paalestaayin qabamanii jiran irratti deemaniidha jedhan. United States fi UK haleellaan gaggeessan kun gargaarsa Yemen Filisteemii fi Gaazaaf taasisurraa duuba deebisa jedhanii yaadu taanaan dogoggoranii jiruu jedhaan Abdusalaam itti dabaluudhaan. Ministeerri Hajaa Alaa UK David Cameron United States fi UK haleellaawwan ilaamaan isaanii loltoota Huutii ta'an raawwatanii jiru. Haleellaawwan kunneen nageenya dooniiwwan UK fi bilisummaa sochii galaana diimaatiif murteessaadha. Kanaaf tarkaanfii kana fudhannaa jechuun fuula X isaanii irratti ibsanii jiran. Manni maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii akka kaa'e hidhattoonni Huutii haleellaa galaana diimaarraa dhaabuu qabu. Haleellaan kun haleellaa qilleensa qindaa'aa galaana diimaarraa akka ta'e himamaa jira. Gabaasi kun kan BBC'ti. Daawwattoota oduuwwan OMN ka sa'aatii kanaa kanneen turanii waan daawwattaniif ulfaadha. Yooyyaa daawwattoota keenya irreen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork isin ta'uu keessan yoomillee qalbiidhaa isin baduun qabu ammallee miidiyaa keessan kana itti tuufsiisuuf wabiin isinuma ta'uu ni hubattu jennee amanna. OMN maallaqaan tumsuuf filannoo harka keessan jiru keessaa tokko isin yaadachiisuu feena. Karaa PayPal OMN maallaqaan tumsuun filannoo keessan isa salphaadha. Kutaa addunyaa kamiyyuu kan jiraattan kana gochuu dandeessu. Yeroo daqiiqaa lama hin caalle keessatti karaa PayPal OMNiif maallaqa erguu dandeessu. Adeemsan isinitti himu kana hordofaa. Jalqaba Facebookii OMN dhaqaatii hidha yookiin liinkii PayPal jettu cuqaasa. Donate Oromiyaa Miidiyaa Network kan jedhu gaditti hamma maallaqa arjoomuu feetanii galcha. Ittaan sa'aatii make this on monthly basis sanduqa jedhu cuqaasa. Amma immoo imeelii fi paaswordii akkaawuntii PayPal keessanii bakka isin gaafatutti waan isin gaafatu guutaatii gumaacha. Yoo PayPal akkaawuntii qabaachuu baattan immoo amma kana uummachuu dandeessu. Tarkaanfii hanga maallaqa gumaachuu feetanii isin gaafatu sanarra yoo geessan donate with credit card bakka jettu cuqaasa. Biyya jirtan lakkoofsa kaardii keessanii fi eenyummaa keessan dabalatee odeeffannoo garaagaraa isin gaafatu guuta. Fiixee dhumaa guca kanaatirra saanduqa lamaan cuqaasa. Dhumarra agrii and donate jedhee haga maallaqa gumaachitan bakka mul'isu cuqaasa. Amma Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif arjoomtanii jirtu. Ji'aan arjoomuufis waadaa galtanii jirtu. Miidiyaa keessaniif irree ta'uun uummata keessaniif sagalee waan taataniif ulfaadhaa.